Keessummaan keenya har'aa shamarree boontuu daggafaa jedhamti. Godina Qilleem Wallaggaa keessatti dhalatte ijoollummaa isheetii qabee ispoortiiwwan adda addaa keessuma gosa ispoortii yeroo hedduu warreen dhiiraa irratti hirmaatan maarshaal aart hojjechaa akka turte yoo ta'u hamma sadarkaa mana barnootaa isaa banatte namoota leenjisutti ga'uus illee dubbatti boontuun. Yeroo ammaa immoo hojii oguma toora kabiroo irratti bobbaatee jiraachuu ibsiti. Amma bibikooriin hojjechaa irraa hojii kana turan jalqabin garuu ijoollummaa kootii kaasee ispoortii baay'een jaalladhan ture. Waggaa dheeraadhaaf shaqaxanii hojjettee kubbaa miilaas, maarshaal aartii, teekwaandoos waggaa baay'eedhaaf teekwaandoo amma digirii tokkoffaatti dhaqaniin hojjette kubbaa miilaa godinaaf baanaadhaaf baay'ee deemee qaqqabachaa ture. Teekwaandoo digirii tokkoffaa fuudheeraa kan jettu boontuun maal akka ta'e nuuf ibsiteetti. Akkuma barumsaa gaafa maastarsii jedhamu teekwaandoon digirii tokkoffaa lammaffaa sadaffaa jedhanii kan inni qabu. Ani isa jalqabaadha kan hin fudhatte ergasiis barsiisaan ture waggaa dheeraadhaaf dhagaliin hojjette. Eessatti kan itti barsiisaa turte? Gara Finfinnee kan dhufees barsiisaan ture yeroo duraa ergasii biyyattis waggaa tokko oliif barsiisedha. Ispoortiin teekwaandoo jedhamu aadaa maarshaal aartii tooftaaf saayinsaawaa kan Kooriyaa keessaa tokko yoo ta'u kunis dandeettii qaamni waa ofirraa ittisuu danda'u kabarsiisu qaama keenyaaf sammuu keenya leenjisuudhaan miiraaf jireenya keenya karaa itti guddisnu naamusa akka nu barsiisuu danda'utti ibsama. Teekwaandoo bifa ispoortii kanaa yeroo hedduu dhiirotatti irratti hirmaata. Baadiyyaa Oromiyaa keessatti guddatte attamiin gara sanatti qalbiin kee maqe? Gaaffin dhiyeesseef boontuun deebii kenniteen. Mana keenyaa fi mucaadhumaan ture akka dhiiraattidha kan isaan na guddisan wayyaa dhiiranitti kaanii mataa naamura. Baay'ee wanta akka ispoortii kana gatiin jaalladhuuf gara sanatti akka jajjabaadhu kan isaan na gochaa turan. Waan akka biskileettii, mootarii waan bakka akkasiidha oofaa kan inni guddatte akka dhiiraatti gatiin guddatte. Kanarraan kan ka'e shamarran hedduunis turaniif na wajjin. Kanaafidha kan inni fe'isaa godhatee waggaa hedduu hojjettu. Barumsa isaa ture eessi barsiise jalqaba? Barumsa isaas ture garuu akka duratti tokko manatti nagyaalan ture. Ergasii barumsa isaas dhaqee jeemuraasaan baradheen ture. Kanarraan ka'ee yuutuubis wantoota garaagaraas nan hordofan ture. Kanarraan kan keessi kan inni hojjechu jalqabe. Gara biyyaatti manuma barumsaa isaadha kan hin barreen barsiisa ture. Internaashinaal teekwaandoo ma ture malee maqaan qabu ture kan koo. Asitti immoo teekwaandoo sitoon taane akkuma eerooksiittidha kan inni hojjisiisaa ture malee san irratti hojii baay'ee kan hojjisiisaa ture. Walumaa gala gara waggaa torbaati naan jette kaniti kan hojjette. Kan hojjedhee digirii isaa fudhatu waggaa torbatteedha. Kubbaa miillaas yerochuma keessa dhatoo mana ispoortii hojjechuudha kan inni biyyaafis. Deemee jiru dorgomaa ture. Walumaa gala naannoo waggaa sagaliidha san barsiisee hojjechuun ispoortii hojjette. Gosa ispoortii teekwaandoo jedhu leenjisuu dhaabde yeroo ammaa oguma kabiroo irratti bobba'uu ishee naaf ibsitee jirti. Amma hojii dikooliidha kan inni hojjechaa jiru. Sagantaa cidhaa kan guyyaa dhalootaa mana barumsaa isaas illee baneen jira. Kanan hojjechaa jira. Waan adda lamaa jechuudha. Maaltu gara isa kanatti immoo qalbii kee si geesse? Ispoortii irraa gara dikoorii hojjechuutti. Tokkoffaa dirumaa kaasee kan inni hojii jaallakka. Biyyatti gara Qilleem Wallagga gaafan ture. Mana maatii kootii bukkee taa'ee yeroo baay'ee ijoollee kophee qulqulleessan bukkee taa'ee hojii gatiin baay'ee jaalladhu duukaa qulqulleessan ture. Wantoota akkas akkasii baay'ee hojii jaallachuurraan kan ka'e biskileettii mana naadinnaa kireeffachaa ture. Mootaraan akka kana nama baadiyyaa keessa geessaan ture. As gaafan dhufu baay'ees barumsaaf kan xumureen gara hojiitti kan seene. Barnoota teekwaandoo digirii jalqabaatti dabalee manaajimentiidhaan illee digirii ishee argattee jirti. Hojii daldalaa yeroo ammaa an hojjedhu bifa qindaa'een hojjechuuf barnooti koo na gargaaree jira. Bu'aa bayii keessa darbus yeroo ammaa hojii an hojjedhutti milkaa'ee namoota illee of jalatti mindeessee hojjetaan jira jetti. Boonii dikkool tireeningi seentar jedhama. Iddoon itti argamu guullallee madaalamiidha. Ijoolleen na bira hojjetan baay'ee jira. Kan dhaabbataatti na bira hojjetan namoota 12. Akka kana barattootas marsaa jalqaba eebbisiisuu kan jedha yeroo dhiyootti. Dikooriin biiroo mataa isaatiidha kan inni qabu. Boonii dikoor indeevantis jedhama.
innis guullallee madaalamiitti dha kan inni argamu. Lakkoofsa lama immoo buleetti banaa jirra yeroo dhiyootti murama. Ivantii akkam akkamii irratti kan itti diikoorii gootu? Ivantii gurguddaa amma yoonaati irratti dhattee diikoorii goote? Dijitii gurguddaa hojjennee sun hojjenna. Warroota akka baankii, koopireetiivii, siinqee, Oromiyaa Intarnaashinaalii, Vivit Oromiyaa faafaana hundumaa addunyaadha kan inni hojjennu. Dhaabbata gurguddaas warroota kan nama dhuunfaa ta'anis hundumaa hojjennaadha kan inni hojjennu. Gara gadiirraa ka'anii iddoo guddaa ga'uun akka danda'amuun argaa jira. Ammas ati natti himtu keessa shamarran akka keetiif dhaamsa maalii qabda? Namoonni hundumtuu jabaatee hojjechuu qaban ijoolleen dargaggoo keessumaa ijoolleen shamarree wanta keessa jirutti abdii kutachuu osoo hin taane jabaatee hojjechuu wanta qabatee jiru kamittiyyuu cimee hojjechuu qaba jedheeni kan ergaa dabarsu. Shamarree boontuu daggafaa ibsanuu kenniteef maqaa dhaggeeffatoota hordoftoota keenyaan hedduu galatoom. Tolee, isinis galata.